Ijoolee mana xalabaa jirtanuu utuun akka bara waa meeqa qabuun dhufee sanitti himuu dhiisee garuu adhammoo dhimmeetuman dhufee sanitti himaa isinii ta'uu fudhattanii isinii ta'uu baattu dhiistanii. Mana xalabaa yeroon jedhu warra Dubaayii galee Suudii dhufee miti warra Suudiidhaa galee bakka Baareen irraa galee Joordaan irraa galee Suudii dhufee miti. Ani ijoollee mana xalabaa jirtu biyya Arabaa keessa jirtu warra reef biyyaa baatuuf ani hima malee warri kaan hin beeka warri biyya namaa dhaqee biyya namaatii gale hin beeka. Amma Arabni wayii maallaan jetti kaleessaa. Sarraattinyaa wayiin qabaa jette ji'a ja'ana bira teessee ji'a ja'an booda ammoo wallolleen biirootti deebisuudhaa ka'ee jette yeroon biirootti deebisuu jedhu uffata siisfatta isheen bilbila siisfatta ishee jette. Bilbila sii keessaa wanti isiin hin sawwariin hin jiru jette mana koo keessa bakka hunda sawwartee jette hattaa suuraa koo keessa jira jette suuraa ijoollee kootii keessa jira jette. Isaan sila maktaba geessuu ka'uun eegan suuraa koo keessatti argee suuraa ijoollee kootii immoo waastaappiidhaan namarratti fa'aa ergitee jette. Amma waan tokkoon isinitti hima ijoollee reef biyyaa baartanu addisii mamnu'a araba sawwaruun mamnu'a mana arabaa keessa sawwaruun mamnu'a jechuun immoo yaani hin ta'u sawwaruun hin ta'u maaliif arabni siisa xalabaa miti nu isa bakkee kana yeroo nu ji'a tokko lama bira dalaynee biraa baanu bilbila nurraa fuutee bilbila keenya fattashtee gannu baasaarti qodaa keenya fattashtee layinnoo arabni amma nama amanaan jirtu arabni akka duraanii miti kanaaf jennaan tokkoffaa waan hin taane bilbila keessatti hin baatinaa. Lammaffaa araba sin sawwarinaa mana arabaa keessa sin sawwarinaa sababa kanaa maal gooti isaan sila maktaba geessuu ka'e dhiisee deebisee akkamiinaan jette maaliif suuraa koo namatti ergite suuraa ijoollee kootii namatti ergite waan kana siirii nurratti gochuu fiilaataa jette beektaa. Kanaafuu jennaan ani immoo maalan jedheeni Itoophiyaan siirii gochuu hin beekanu ijoolleen Itoophiyaa siirii gochuu hin beekanuun jedheeni maaliif suuraa ijoollee kootii immoo namatti ergite jennaan. Mungkin ilaaliidhumaaf gooddinyaa siitti ergite malee waan biraatiif miti yoon gaafadhu callu mana jalaa jettii jette. Kanaafuu naan ijoolleen keenya warri reef biyyaa ba'aa jirtanuu araba sawwaruun hin ta'u. Mamnuu arabas ijoollee siis wanni isin sawwartanii bilbila keessa kaa'attanuuf hin jiru. Hattaa yoo viidiyoo waraabdan ta'e yoo ijoolleen sii keessatti mul'atte viidiyoo sana hin gadhiisin gubi. Maaliif arabni tiiktookii fayyadamti waan ta'eef si argiti. Akkasiniin jedha yoo isinii ta'e fudhadhaa. Warri beektan immoo warra kaanii ishee ergoodha. Anaas laawwanni sirnaa gootan hin jiru. Dhuguma jiru jettee obboleettii keenya eebbifamii waaqayyoon eebbisu gorsa baay'ee bareedaa ta'e kennitee jirti obboleettiin keenya kuni akkasuma dhugaa dubbachuudhaaf ijoollee baay'een keessaa ijoollee reef dhufte dhuguma jettee ijoollee kana baay'ee ijoolleen keessattuu yeroo kana dhufan kan dararaa irra ga'u sababa kanaaf jechuudha. Sababa tokkoffaan sababa laayivii isaa yeroo hunda seenanii laayivii tuktukii fayyadamanii fi akkasuma immoo suuraa mana keessatti wantoota isaanii suuraa madamii suuraa ijoollee isaanii wantoota mana isaanii keessa jiran kaasanii namarratti erguu fi waan akkanaa kanarratti kan isaan yeroo baay'ee xiyyeeffatan jechuudha. Ijoollee keenya kanaaf sababa sanaaf qabu jechuudha. Ashamaa kam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo. Isinillee baga nagaa taatan baga jiraata isin jecha egaa hordoftoota kee warroon chaanaal kee afaaraa taatan immoo sabskraayibii gochuun maamila keenya taa'e. Horta aartanis galatooma ulfaadhaa. Egaa hordoftoota kiyya akkuma viidiyoo jalqaba obboleettiin keenya gorsa ajaa'ibaa akkuma obboleettiin keenya kaa gorsa ijoollee keenyaaf kennite irratti dhugaa dubbachuudhaan wanti kun dhugaadha jechuudha waanuma jirudha. Fakkeenyaaf ijoollee keenya yeroo baay'ee kan dararaanii madaamin akkana goote akkas taate kan jedhamu sababa kanniiniif jechuudha. Sababa kanniiniif dhugaa dubbachuudhaaf sababa suuraa isaanii madaamii isaanii kaasan sababa ijoollee isaanii suuraa kaasan sababa mana isaanii wantoota isaanii barbaachisne kaasanii mobaayilii isaanii keessatti arganiif jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha bakka ijoolleen keenya tokkoffaa nama isaanillee araboota hin tuffatu jettanii ijoolleen keenya jechuudha maaliif akka ta'e hin beekani garuu tuffachuu qabdan maaliif nuti isaan bira dhufe malee isaan bira dhufne waan ta'eef ifachuu qabdan hin ifattanii bar yeroo tokko faa ijoolleen keenya hin ifatan. Ofuma keessanii balleessitanii jara badaa gootan jechuudha. Dhugaa rabbi jara kana nama ila yoo amala kee tolfatte nama dhiistee bineensa wajjin jiraatta. Garuu gaafa amala kee hin tolfanne immoo nama waliin jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Walumaa galatti amala keessan tolfadhaati araboota wajjin jiraadha. Wanta isaan hin barbaanne wanta isaan hin barbaanne hin dalagina mana isaanii keessatti. Ndee ati fiikeeti mirga qabda mana kee keessatti dooma fakkeenya sararatanyaa wayii qabaatte mirga kee qabda mana kee keessatti waan akkanaan godhin yoo jette mirga qabda mana keeti waan ta'eef. Inna kanaaf isaa illee nu dhoorguu mirga qabu. Ida'anii immoo suuraa nama kaasuun dhoorgadha biyya arabaa keessatti dubartii isaanii kaasuun dhoorgadha. Isaan dubartumti ofii waliin kaasanii jechuudha. Hin kaasan. Kan obboleessaa obboleessan kaastu. Kan obboleettii obboleettiin kaastu.
biyya kana keessatti jechuudha. Sinii galee maaliif suuraa san akka namni arguu hin barbaadanii mamnuudha jechuudha. Mamnuudha namni arguu hin qabu jechuudha. Dhoorgadha. Kanaaf suuraa isaanillee hin kaasinaa, mana isaaniitillee suuraa hin kaasinaa, waa isaan hin barbaanneef hin kaasinaa. Ijoollee isaanii daa'ima isaanii hin barbaadan hin kaastanii namatti erginaa. Bakka ati dalagachuuf baate waan ta'eef dalagadhu. Dhugaa mana tokko tokkotu gaariidha malee mana tokko tokko akkuma ati suuraa kaastoyyuu sin eeyyaman. Dhugaa dubbachuudha jechuudha. Viidiyoo dhiisti ofii keetiif suuruma kee ofii keetiif kaastu kanaas sin eeyyama. Mana kee keessatti suuraan keessi hin jetti. Takka takka jechuudha. Kanaaf adaraa keessan of eeggadhaa bakka viidiyootti waraabdallee of eeggannoo godhaayi. Kun dhuguma yaadu sirriidha. Isaan akka fakkeenya akkuma mashiin jette suuraa ijoollee ishee irratti maajikii waan akkasii kan hojjetan isaan kana xaraxaru jechuudha beektanii yeroo baay'ee jechuudha. Kana nama xaraxaru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf isa fa'aa xaraxaru jechuudha. Kun akkuma amma mucayyoon akkana jennee jette san akkas jechuudha. Kanaaf adaraa of eeggannoo godhaa yeroo suuraa kaatanillee yeroo kaanillee of eeggannoodhaan deemaa jechuudha. Kanaaf si jammar manuma isaanii keessattuyyuu wanta suuraa jedhu hin ka'inaa. Yoo fakkeenya suuraallee ka'uu haasti kilaasii keessatti kophaa kee ka'i. Kilaasii raftu keessatti jechuudha. Bakka kanaan boodatti manuma isaanii keessattuyyuu ka'uun hin barbaachisu jechuudha. Erga isaan warri sun hin jaalanne. Fakkeenya namni jaalatu jira jechuudha. Fakkeenya ofii kiyyaarraa yoo isinii kaasee nama bakka hin barbaade viidiyoos waraabuu nan danda'a. Suuraallee ka'uu nan danda'a. Maaliif? Bakka ana beeku jechuudha. Suuraan ijoollee jireenya nan ka'a. Isaan immoo jechuun dubartii isaanii waan suuruun qabanii na beeku. Kana dhiisa yeroo zargi isaaniitu dhaqu ani moobaayilii akka namaan irraa fuudhan maaliif ani suuruun jaaladhu jechuudha. Maallaa godhu mee isaan eenyu keessatti agarsiifadhaafan suuraa isaanii moobaayilii keessatti baadhee deeman. Maal isaan nama gurraachaaf diimaa yoo ta'e malee እና kanaafiyyu inkaasinaas hin jechuu barbaade bakka inkaasina ergaman sun gaarii hin taane maal tokko immoo kan gaarii ta'e ofuma isaatti kaasii hin jedhu nama bakka deemutti suuraa kaasi viidiyoo waraabinaan jedhu beektanii maali na baratan nan beekasi ani suuraa dubartoota isaaniitti si waraabusi ani waan ofii kiyyaa waan natti bareedee akkasitti waan godhu malee waan badaa kana waraabee yookiin namatti ergee yookiin kaan hin godhu jechuudha. Kanaaf waa akkasii san hojjetinaas hin jechuu barbaada. Keessaayyuu manni badaa taanaan hin hojjetin. Manni kee badaa taanaan hin hojjetinaa waan nuti afyaa buleewwan koo adaraa keessan. Adaraa. Manni sun badaa taanaan hin hojjetinaa. Manni sun badaa taanaan jechuudha. Gaafa manni badaa ta'uu baate immoo rakkoo hin qabu. Beektanii haga sun danamallee wannoon hin jedhani. Innaa akkasii siniin jedha buleewwan koo waaqayyoo sin hojjinaa ta'uu. Kanaaf adaraa keessan of eeggannoo cimaadhaan deema. Yeroo mana namaa keessa jechaan gola namaa keessa jirtan of eeggadhaa. Of eeggannoo nama barbaachisa gola namaa keessatti jechuudha. Gola namaa keessa jiraachaa waan ta'an hojjetinaa. Abadan waan fe'iyyuu hojjetinaa gola namaa keessa teechanii jechuudha. Yeroo baay'ee gola namaa keessa taa'anii waan badaa hojjechuun miidhaa guddaa namarraan ga'a jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhaayi waaqayyoo isinaa eegu. Bakka jirtanitti inni isin haa tiksu isiniin jedhe hordoftoota kiyyaa akkasuma warroon chaanala kiyyaa faaraa taatan immoo sabskiraaybii gochuun maamila keenya ta'e warri ta'aa jirtanis galatoomaa ulfaadhaa'e akkasuma immoo warri yaada fi qeeqoo qabaattan koomentii irratti barreessuun dagatinaa isin kabajaa hanga viidiyoo biraatti nuti viidiyoo kana turtii gaarii.